Kelma takka dubbatanii jiraachuu jiru kana. Komando tu 5 grupiidhaan ilmaan si komando 5 grupiidhaan na waamuu heddeana. Kana guba qura shaabu yeroo gabaabaa keessa. Lafa malee nama qabna si komando keessa qaba. Hin qabna lafa. Namni lafa sanuu dhabeedhaati maal taate lafa qabaachuu waan tokko warra. Wallahi yoo garaa kana hin hir'isini haadha faatee fuudha jettee hiyyaadin obboleessaa karaa anta saqa ayyamuun barbaadu. Kan akka kan keetiif wallahi ganda warra kennaa yoo jira furdaan akkanaa kun. Garaa kana yoo gadi hin hir'isini isii fuudha jettee anta saqa ayyaamin. Ati waa'ee garaati yaadii nafsi. Anumaawatti walaafuun malee waa'ee garaati yaadii. Gara laafootti heerumaani. Osoo ka heerumuuti. Gidammoo hin barbaanne. Garaan biyya na barsi forjiidha torbeen takkatti bada. Taabsamu. Barraacha liqimsee naan jedhaan ijoolleen as. Haali kimsu argatee liqimsee jedhi rakkoon qabu. Oolaa akkas jedhu sanii bootaan kennin. Ati meeqa heerumtaa kiyyaa si galchaa 90 yoo heeru. Diqlish. Wuci. Abaaboo afur qopheessaa bilis. Please abaaboo afur. Gaayis kana fooloo godhaanii namalee hin heerumtu waan nuti. Abadani atumaanti piritti. Wallahi na galatooma. Dariiqa takka keessatti namni dhibbaa ol fooloo godhanii naaf ulfaadha wallahi. Jecha sinitti nama Oromoo kiyya. Ammallee fooloo na godhaanii furitti tajaajila kana fooloo na godhaanii abbas. Wallahi na jiraadha. Namni biraa. Abaaboo namni lama abaaboo. Namni biraa billaani. Gaayis namni lama abaaboo. Abaaboo sadi. Ummata rukutama. Abaaboo sadi. Maalee shabiibi laayif irra jira yeroo bira dubbanna. Naziif eega ispichaalenjiin tarim. Miskiina wallahi. Barka maal arsii naannoo kamitti dhalatee gaara cidhaan jala dhalate. Maa gaafatti. Gaayis nama 500 geettanii nama 500 qofa dubbatti aariin baay'ate. Laala qoosni akkanaan jiru dhufeetti haadha faatee akkami maali ushaan kun Samiira tana fooloo godhaa bannaate wal fuudhu enna Samiira tana fooloo godhaa. Wal fuudhu enna. Wallahi billahi anarratti biraa fuudhu miti. Anarratti ana fuutee taatee dubartii biraatiin koostee sibira jiraadhe tana qoricha hantuu taatiin karaarra wal galche. Qoricha hantuu taana mana ajjeesu bar akkuma kirooroksii san nama didee jira. Wallahi original sibbita sanuu ka hantuuta Suudaanii ka hantuuta Oromoo osoo hin taane. Eeyoo ka Suudaanii sanii yaalte malee ka Oromoo nama ajjeesuu dhiisee jira. Ana sila malaaqa banna naannoo isaa rabbumatu galgala kiyya kana godhe kunillee malaaqa. Ani malaaqa daboo waan dhufi adabaatti malaataan jedhamu bar. Wallahi malaaqa yaadota kun dubbii homaamatti godhi kanaaf. La abshir malaata wani malaata. Saati waan ofii kanallee numa janajjan ta'a. Maal godharee? Maal ta'ee jedhiin dukkanaa yaasaniin maal ta'ee jedhiin maal yoo janajjana jedhiin saree jedhiin. Oolaa ganda kenna. Haadha baate wallahi giftaroonni sin jiranii. Dhugaa rabbi haadha baate guyyaa gabaabaa keessa fuudhu edda. Faazariin yeroo garaa guddatu sin gurguru naan jedhe dura garaa kan ofirraa buusi. Guyyaa takkatti hin bada garaan hin yaadin ka garaa. Garaa ofirraa buusi faazariin kiyya nama gabaabaaf nama garaa guddatu sin gurguru naan jedhe walii gallee waadaa seenee finillee anillee waadaa seenee. Maaltu isa gahe? Maaltu san geenne isaa waliin na dhalchite moo akkam? Abba feetetti heerumtaatti. Eshda kana. La'a. Alaabatti yoo waliin nama gurraachaa fi nama garaa guddatu nama gabaaba sin gurguru naan jedhe anillee oke jedhee waadaa seenee waadaa abbaa kiyyaa nama nyaatoo miti. Taisha biloo godhi ka. Wallah Taisha biloo hin godhu. Abaddan. Isa ka gurraachi. Taishaan du'a malee biloo hin godhu osoo wanni fedhe galee. Kala zaada faatee taphni qabbanaa chaw. Gasti kana bane ijoolleen ta'u. Yalla baay'ee keesh.
دولي ما دولي بودي والله يبرك كوسي دبر هرات نما دي بتك فولوسي غري فولو غرا جدين بكارو تاچي جلساني فولو غرا جدين نما كما صدمي سديت النمره رفت كما صدمي سديت دي بتك سي غرا فولو كما فرتما برباده سلا تعالوا ما تعالوا يلا guys tap gora hindi kaya tap gora ani apa ke dawa guys خلاص تابا دوما كان تاب غدا نموتيسا guys tap gora hindi kaya sa screen ni video tap يارا عادت نمتين ma karanya lagi yawa kan jira har kame ga hade mides Aku kau mati miti. Cairo ko to be kuno ustaz Nasir Noor tu Cairo be Cairo ko Amerika radu be kai ni birri ka ba. mal atis wan ticket ya chias duftum ko tasim milite hafta naame ka tasim milike afar ko Bela Cairo wani tawani apo. ha Kanada Amerika se tamo. Kottu kaasii waliin deemna bar jaartii taanee ariifatan masa wal fuune communitiin Oromoo jechuudha keessattuu ta'arsii halkanii guyyaa sagalee nu taati. Sun dubbii fakkaatti yoo san jette xiqqoo isiitti kalaan. Kottu dhugaa. Kalaasee naasofnee mari'anna. Wallaahi ani amma waa lama qofa sirraa jibbaara garaa kanaa fi rifeensa kana seef godhi baay'eesi wallaahi achiingaa kan maashaallaadha wallaahi rifeensa kanaa fi garaa kana bicha afurraa bareesse wallaahi achiingaa kan ila lubbuun ta'e abadu garaan hin jiru barsitti fakkaate malee. Maal garaan hin jiru jetta rabbi jedhite kana laalika wannoo harree caffaa keessa bultee ka fakkaattu kana moomee achi siqi achi ciisa akka dura ciifte sanitti garaan hin jiru jedha. Eenyu shawwaddaati. Alabaate miira keessa nama galchin banne garaan hin jiru. Maal garaan hin jirre mee achi siqiiti kayyisi booyadhee mee tan maallee taate kun shaappii bu'i mee ka'i. Yoom na mooyatte? Wallaahi kuma takkaan si mooyadhee kai lafaa. Dhibba moo kumaree? Wallaahi kuma fayyaa qabaa namichi. Guys, tap goda. Bata se kitaati fudhatu fedhu. Wallahi mashallah. Wallahi billahi guyyaa takka sadakaa nyaanne birri kiyya baasee nyaachisa. Luttillee si furdatte akkam? Barsi karaa jecha diinati malee luuti kiyya qal'aa miti. Mee wallahi achi siqii dhaabadha achi siqii. La. Nama baay'eetu asii miira keessa seenaa jedha yoo lukatee arginu. Rakkoo achi siqii dhaabadhu kun akkana gadi baatee karaa irra deemuu hin dandeessu maa achi siqii dhaabadhu mee. Maa kun viidiyoon hin jiru. Viidiyoo Argi achi siqii dhaabadha dabaa achi siqiiti qucci bidiggiba shan bu'uuyas deebi guddaa miti shan bas. Maa bii nagaa mooyu kana yoo na mooyatte yoo kana kuma sadii yoo na bu'atte wallaahi bu'a. Tuushaabii Oy namanna ergataa jira irraa ofirraa deebisa. Ana malee amma booda አንድ ሰው ነው tokko ውሻ An singiliidha bar. Singiliidha? Yaa. Ene singil. አንደኛ ቅጣት ሲንግሉ Hundi keessa Allahu akbar wiiniti wallahi dagadhee tapha qabeeree fuka gadhee. La ilaha illallah rabbi jala wiinii kun torba kana irraa naa fuudha haadha baatee garaa gubbaa innaallee kan hundeenuu mooti. Wallahi dagadhee tapha. Naafi datiin dandeetta argii naafi dimaameeki. Maammeen kan? Yaa rabbi irraa baafadhu yoo baafadhe illee numa baddifa. Yoo inni narraa baafatee rakkoon qaba. Ani hin geeffanne. Mbaasu. Nama dhibba afurii jirtanii barbaada ta'e asii dhiteessan. Bannaataachuu dabaluu waayinee fira qabu. Wiinii kun torba kana afuru hin jiru bannaataachuu. Laa ilaaha illallah.
Oromoo talisti koose yaa shimii kiyya waan abbaa kiyyaa si'ata ijoollee tiyya bara mooraalii kiyya kana na eeddani wallaahi na galatooma. Pero wala ba mana sa bisade wallahi lama Ishi taap taap goda. abo namni dhibbi torbaa ko yoo taaf gootan kuma Kin moo ibra dhaqee 18 godhee 19 godhee bayaa. sa'aatii sanuuti dabarsuu waan qallaani. Deemee gara laafoo bira yoo dhaqee jedhee ammaan tana wiiniti alaaqadhee bayaa gaafii takka malee. Rabbuma machaawwachaa beeraa godhe gara laafoo sanillee. Wallahi. Wayne nama dhabu. Wayne taaf gochuu dhabuu keessa. Goote? Inji. Takkitti ala qaalitti. Yana dhuftee ilaalaa qaatarraa narree qabi dansa. Saree san duraan birrii 500 siraan qabu. Yoo waliin Birri 500 kamaaliif birri 500 du'e ka wadalloo kamaasisuuf yaa. Akkuma waan du'eetitti lakkaa'in agarsiin jennaan hin dinne. Aboo waan banana dubbachiisin bannaati. Adamni tokko fa'a. Adafaato. Adamni tokko fa'a. Kakatte. Ila ofirra yoo kakatte qaalii godha nama makiinni eeggata namoota kakatte har'a birrii 3,300 na baasisiiftee dhufaara wallaa hoteela geessee azaarnee. Adamni tokko Kuma sadii dhibba sadii baasifte asiin dura kakattee leencana dhooggatte atiin. Garuu makii kakattee fi ennaa yooma san fiddee kenniteef nama birootiifis yoo kakatte yooma san waadaa guutte. Anaaf waadaan guutu waan ta'eef waadaan kan ka'e ana bira bishaan dhangala'e kan. Seetu namni nagaasa barsitu waadaan guunne. Birrii dhiiraan kennu birrii itti keessa hojjetu waarii daaboo yoo namni ta'e barbaada. Ililli sakaraa kenna. Maal naa kan ta'e? Ayyaa adabbii tokko faashi. Inshallah walitti cuqqaalee irra taa'e kamaatu naga. Adabbii tokko adabbii. Ayyee. Gaayis dabiidha. Adabbii tokko fa'a. Bishaan saafaa maallatti fiddee keessa teetta. Saafa roddoo kiyya foodhoon jiraa jettu. Injira? Ati silaan akka mubaarakii dabbaan qabne na seetamu dabbaa qaba. Saafaa fidee keessa taa'u eessaa fuudha obboleessaa karaa. Adabbii lammaffaa giiftarii tiyeetaa giiftarii tiyeetakkitti haalaa bilookii jalaa baafte kama biloogoo. Dura asii biloog godhe gastii wannoo keessa teettee gastii xiiqii keessa teettee jechuudha. Wallahi baasa rabbi wallahi warra biloog godhe hin baasu. Warri haati baatee biloog isin goote koottaa leenca gadhiisa. Shaaworii galchina yookaan biloogii jalaa isin baafna. Dhadhaa haadha baatee dhabuurra dhuftanii giiftii naagartee achi ba'u isin hoyi. Wallahi. Amma dhufa gurraacha. Amma dhufta. Winii kora torbaan rakkannee sheersitti godha. Kennin abaaboo tan deem fedhu naaf hin kenne. Baay'ee jaalataan gurraacha. Een jaalataan. Adabbii lammaffaa. Kanas fudhadhee bara adabbii tokko faa suuraa isaa miisejjara na ergi porofaayilii godhadha. Guyyaa meeqa? Guyyaa gadi jettee ji'a lama jettee tokko jettee sadi jettee afur jettee Oromoodhaan himaan rakkoo qabaman. Oromoo qofaa miti goota. Qabsoof Ameerikaa deeme malee inni waa akka biyya doolaarii dalagachuuf waan deemanitti fakkaata. Qabsoo Oromootiif biyyaa ba'ee bara. Homa fedheef haa bayoonni. Homa fedheef. Aan porofaayilii kaachuu qophii qabu.